Birraa Gammadii kaleessa farsootu mataa na koree matarra na ba'e, alkooliin matarra na ba'eetiin Jawaariin arrabsee, gosa isaa arrabsee, haadhaaf abbaa isaa arrabsee, dhiifama naa godhaa jette. Lakki. Duuba akka nama gosa qabu, akka nama sirna beeku, akka nama gosa beeku, gosti Jawaar gosatti himadhaa mee gostii jettee turte bar lallabdee gosatti maan himatirre. Namni gosa qabu, nama waa'ee gosummaa beeku, namni Arsirraa dhalate, Arsiin saba safuu qabu, saba sirna qabu, gantuu fi galtuu hin qabu jechuudha. Gantuu, galtuu, gurgurtuu hin qabu. Xiqqaattuu jechuudha. Nama baalagee, nama baalagee biiraa dhugee alkoolii dhuydee gabbaatee ofirraa haqqiftu jechuudha. Hin qabu. Amala Arsiitii miti jechuudha. Maqaa Arsii dhawattee farsoo quuftee jechuudha. Araqeedhaan, alkooliidhaan mataa of naannessitee gabbaatee haadha namaa, abbaa namaa arrabsite. Arsii himatta. An Arsiidha jetta. Arsiin sirna qaba. Sirnaan bulaa bara. Gosaan bula. Gosa qaba bara. Sirna gosaa qaba. Yoo balleesse gadi nama itti himatan qabaa bara. Balbala qaba. Lakkooftee balbala qaba bara. Maatii qaba. Gosaan bulaa bara. Sirna gosaatiin bula eessattuu. Ilma abbaa beekani hundi. Namni abbaan beekne hin jiru. Namni gosa hin qabne hin jiru. Maqaa saba guddaa, saba ulfaataa, saba ulfoo. Kanaa gabbaatee himatta. Farsoo tante jechuun biiraadhaan alkooliin mataa funaannessaa mana alkoolii teettee maqaa Arsii dhoofta. Gadhe. Gadi galtuu akkanaattu saba sirna guddaa, saba guddaa kana himata. Gadi baatee immoo gosti isaanii jetta akka nama gosa beeku, akka nama sirna beeku. Maa sirnaan hin himatirree yoo sirna beekte gosa jette. Namni gosatti nama himatu bar nama guddaadha, nama sirna beeku, nama safuu qabu, nama duudhaa beeku. Hayyee meeree gosti tante odoo gosa qabaatte gosatti si himatan. Osoo gosa qabaatte ara gosatti si himatani malee wanni akkatti dhiifama si godhaniif hin jirtu. Arsiin daallee akka teetii jiran qabu. Daallee miti. Kadhattuu miti. Galtuu miti jechuudha. Gantullee hin qabu. Dhiira jagna. Qe'ee goototaati jechuudha. Warra ganee hin beekne, warra dhugaa malee dharan deeggarre. Dhugaa isarraa eenyufuu warra gadi hin jenne, warra nama jala akkana gadi hin jenne, dhugarraa warra hin dabne jechuudha. Qe'een teena miti. Qe'ee darsa miti. Warra gantuutii miti. Hattuu baalageen akkasii hin jirtu. Hattuu baalagee akkasiitti illee fillee iddoo hin qabnu jechuudha. Safuu qabna, duudhaa qabna. Sanirratti guddannee warra qe'ee akkasiiti, warra qe'ee ulfooti jechuudha. Warra tokkummaa qabu ammas. Qe'ee dhiirati. Mana farsoo teettee takka tan teetiif warra itti bulgaafattuu miti. Akkasitti beeki. Maqaa gosaa, maqaa Arsii ganaa hin dhaabatin. Hin dhahin jechuu. Maqaa hin waamin. Bakka ajaa, bakka kosii fi bakka raqaa teettee maqaa saba guddaa, saba kabajamaa, saba ulfoo kana hin waamin jechuu. Mana farsootii.